Laa ilaaha illallah. Rabbi na salphisee wali. Kun tafee jira. Watti garagalee wali. Ishi boo asimmoo maaltu jira? Wanti kun mi'aa laata? Fakkiin fudhu hanga. Firaafiree fa'i jira. Ishi asii. Afaan jaraa akkasuma barte mube. Bareera. Namoo namatu siin deema. Bareera. Kunis kuni waan akka kuni bishaantu jira. Burtukaanii jira. Agartaa bishaan burtukaanii waan dhugamu jechuudha. Kuni burtukaanii, kun anaanaasii, bishaan. Kanaafoon shaayee wanta barbaadu burtukaanii dhugu laata? Maal dhugu? Anaanaasiin dhuga. Anaanaas. Ishee. Itti bu'ama laata? Yaa Rabbi na salphisi. No. Dhaabachuu dide. Hin jiru. Tuffaan dhuga bakka. Dhumate. Hin tuffaan jira. Okay. This is very very international. Yaa hojii Rabbi. Suutan jedhin qabna bishaan dhugamamma. International quality. Aboo taataa godha hundi keessan. Sitti burtukaanitti naqadha. Ajaa'iba wallaahi. Waliin laaqee miti ana namni kolfa awwal. Maa wal keessa maxxaree maa bishaan hin fudhatin? Bishaan homaan fudhaterre. Ani ilaaluun naqe. Wayyoo wayyoo, intala kana Rabbii nan jiraachisiin footoo wajjin koo malee waan adda deeme. Wallaahi mube intala tan wajjin billaa alayka suuraa ka'i. Namni si kaasu hin jiru. Sanuu suuraa dhaabbataa. Yoon hidhame waa'ee intala kanaatiif ani hidhame ishee abdi. Waa tokko ciqiciqee naqin. Sa'aatii 2 live irra hidhamnaan obboleessa koo waa tokko. Yoo hidhamte sagalee sii taana habiibi. Ciqqamtee namatu butee, Mubaarakiin namatu butee Oromoo jetteen iyyin. Anatu abbochisiise intala kana wajjin footoo koo malee Rabbii nan dhiisiin. Tish, dhiirri lama hin duutu. Neenchi. Faranjoo Amma yoo mee ofitti aggaase bannaate. Ofitti aggaase amma screenshot isin godhadha yoo tasa sitti aggaate. Anyaan. Ilaafiya. Kophaa kee jirta? Maal jettee? Ilaafiya siin jedha. Kophaa kan kee jirta? Biraazaliin loo'ee dhufee nyaate deddeebi'ee ka'uun dideen. Barrii sitti iyya beekta, barrii sitti iyya, breaking ምናምን waan ta'eef qursii nyaadhaa afaan jedhamti Ingiliffaan hin dubbatti. Kan irraa bahin jedhee nan irra farsuuti jedhee inni iyya wanta yooti gadi hin baasee nyaanne. Cuma iitee naan kan irraa gadi bahee xiyyaa dhiiftu hin jedheen. Dhufee nyaate kee gad deebi'ee nyaattu jechuudha naan jedhee nama sabee laalu birrii 800 baasuun. Beekoo of miita malee nama miitu jedhee fiigee dhufe. Hoteeluma san keessatti fotooraaf nama kaasaa wanni nama iyyee jalasni. Amma hoteela san keessa turtii haga yoomii turta? Yoom biyya deebi'u edda? Wallaahi waa'ee keetii balli namaan tala. Wallaahi waa'ee keetii balli namaan tala. Insha Allah seenaa dhabu. Seenaa akka Oromoo jechuudha yeroo jalqabaatiif. Intalo achi keessa daladdi sarraasanyaadha. Saraasanyaadha wallaahi billaahi. Oh. Abbootuun garaa qabdi akka malee tana bareeda bannaati yaa akhi. Billaa aleeka tun akkam bareeddi yaa akhi mube. Obboleessu akkam bareeddi akkam bareedan jedhini. Sababii isin hidhama siin jedhan jedhamti an namatti fakkaadhu yeroo na ilaaltu. Wal gaadda. Aboo tanaaf wareegama yoo kafaltee yaa akhi. Wareegama kafaluu qabda. An obboleessi kee nan wareegama siin jedha, akkam bareeddi jechuun kee dubbii edaa san walitti deebisaa irraa naafati. Kanuma yoo bara miira keessa na seensifte. Sababii dhaqee waa gaafadhu laata? Nyaata maaliin nyaata? Bishaan fidii jedhiin, bishaan fidii jedhiin. Maalan gaafadha laata? Soogiddan jedhaan. Where is salt? Salt. Wallahi mubeen kun nama bada yaa akhi. Ayya. Yaa Oromoo intalli akkam jirti? Nyaata maaliin nyaadhaan? Tish. Gaafa sarraa fuudhi mube. Nan naqe wallaahi. Qaxxitaanuma. Wallahi dibratii qabda bara deemte. Thank you. Thank you. Giddee soo gidda. Soogidda qaba naannaa fidde. Amma yeroo baatu isii biratti hin kafalanii maa rakkoo. Yeroon ba'u ittan haasaa malee biyyan galaa jira waan ta'eef dhiifamaa wajjin footoo tokko waliin ka'uu dandeenya minaamin hin jedhanii. Ingiliffa barachuun kun na fayyade jedhi tokko himi. Nasriin na biran jiru adda. Gurbaanan siin jedhe sun har'a na biran jiru. Inni dhufaa bor dhufaa. Amma kophaa jirta, ati kophaa jirta. Maatte si Nasrii waliin si barsiisa wal Kophaa barii. jirta. Wal barii Nasrii ijoollee keessanii bari ijoollee asallaati. Yookiin beekta ta'a. Nama akka Jawaari. Geessee Kanaas rakkoon qabu wanna barsiisi wallahi. Nama akka Jawaar Mahammadii wallaahi al'aazim nama kutaa sagalitti Adaamaatti jechuudha. Barumsaa fannisee jennaan mootummaan asitti ergedha malee nama callisee dhufe miti. Gurbaan ni afaan naa eeku. Ijoollee keessan ijoollee asallaati. Itti fayyadami. Walitti fayyadamaa. Amma akka carraa biyya Naa kana erge jettee rakkattu. Bakka wanna barsiisi ati miseenjara fooloo maa naan deemine mube Facebook Siin si gaafadhee ture bara. Footoo kaasii naa ergi. Footoo kaasii naa ergati. Kan kee. Kanaan Footoo namni karaa kaasee wal si barii ergaa. Messenjera isaa siifan kennaa, TikTokii isaa siifan kennaa, wal bartaanii yoo Turkii dhufte yookiin immoo namni Turkii keessa waa barbaadde qaxxitaa. Anuu booda Turkii deemuu eda anummaanuu. Kanaafuu mucaa kana wal argi abbaa hoo. Laa ilaaha illallah. Nama sammuu dhageessa waggaa 8 biyya kanarra. Kutaa sagalitti barumsa fannisee kutaa saddeetitti kutaa sagalitti barumsa fannisee jennaan mootummaan scholarship jedhamu sanaan biyya kana dhufe afaan barataadha. Rabbi si haa ajjeesu omanii kana biloo godha. Maaliifan du'a? Ani bari gaafa dura bari ijoolleen wal lollee bari mucaan sun ilma sikkoo mandooti kan Mubaarak bira jiru jennaan achirratti namoota tokko tokko wal dhabnee turre. Sooraa bar geemiidha kun bakka geemii wal erganne malee mubeenii gasxii miti. Gasxii seeta. Dhaga'i. Aba hundi keessa. Dhageessaa? Hin dhagahamu mee? Silaa ilmoo keettaniittu boonaan koo si duratti namni asitti na gaafataa ture. Amma gurbaanii fiduu mee gurbaa waa'ee boonaa irratti fiduu waa'ee boonaa irratti waan isin jedhu nageessu amma ijoollee naannoo keetiiti qabaa gaala. Ammas hin bite oduu maalan godhaa. Birriin koo kun dhumuu laata sila namni hin bitamaa hin bite yoo namni dhugaa dubbate hin bite dhama siinis hin bite dhama lama ijoollee komandootii na Amma jaalladha amma ana obboleessaa. ana wallahi ani mubee dhageeffadhu akka ati jaaladhullee hin beekta. Boonaa baalee wallaahi Namni anaaf si na gaafataa ture ishii dubbadhate. Namni guyyaa takka anaaf si follow iyyuu walitti hin qabnu gara Facebookaan wajjin dubbannee hin beeknu. Tasa yoo gastii namaa irratti yookaan gastii kan kee dhufee ati dhufte malee abdiin sii galee Mubaaraktu biteedhanii naa onneedhaa turan. Namni keenya sii galee dhugaan jaalatu nuti yeroo kamiyyuu dhugaa irraa hin dabnu sii galee abbaan fedhe waan fedhe nuun jedhe wallaahi an akka kee mataa kiyaatti dhugaa irraa hin dabu. Haqa jirtuun dubbadhaan. Yoo Mubaarak taakku takkatti dabarsee waan hin godhine ani wanni Mubaarak kun sammaa sii galee ani waa godhuuf hin jiru. Wanni isa qeequufis hin jiru, wanni isa arrabsuuf hin jiru, wanni isa jibbuufis hin qabu. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim nyaanna cufee qabannaas intalli koree dhufaarti an. Siina namaa soo gidda dhaqee gaafadhe sii miti. Kun intalli kun kolfaatti. Ta biraatti dhufe. Eeka wal fakkaatti. Sii kanan gaafadhe ani sii kana miti nan barbaadaa jiru. Intala sii qalloo kana laa sii kanadha. Kunoo laa. Kana. Hin eeggannu guyyaa maaliiti bannaa na shawwadame kee bittish nyaadhu ani. Wayne wayne wayne. Ati suuraa qofa wajjin nuu ka'e obboleesso. Dhumarra suuraa kan suuraa qofa barbaanna. Kanaa waliin hin kaala. Argitee akkasiin kolfaartu argaarta? Yaa. Argaarta wallaahi ija keessa na ilaalte kolfaarti. Kana laan nan barbaade. Wayyaa wayyaa wayyaa. Mataa kanan nama dhukkuba yaati. Dhaga'i dhaga'i dhaga'i. Boonaa Baalee jedhe gurbaan maqaan isaa waamu dhiisi. Maqaa isaa yoo waame ammas Baalee Hadiisaa tolka. Hin gammada. Mana dhaqee mana banatee iyya ammas maqaa isaa waamu. Mubaarak Musammaatu yoo Mubaarak Musammaa badiisa boonaa kana keessaa harka hin qabaatin ani qulqulluu koo cidhaan koo ofirraa muraa jedhe. Cidhaan maalii qaba sila? Namni cidhaan hin qabne akkamitti cidhaan hin kakatan? Waa dhiiraatiin. Cidhaan koo ofirraa muraa. Yoo Mubaarak Musammaa badiisa boonaa kana keessaa harka hin qabaanne cidhaan koo ofirraa muraa. Cidhaan isa kamiin ni muramu?